Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kan biyya alaa, hundi keessanuu salaamtaan tiyya bakka jirtutti barristee isin hageessuun ja'a. Arraan tana akka nagaa kun obboleessa kiyya Jawaadee birattiin argama. Salaamtaa gaafadhu mee daawwattoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala Faaxumaa Tuub, akkam nagaa fayyumaa isiniin jecha. Faaxumaa irraan tanamee na dhiyaatee na dhufee mana kiyyatti waan isiin qabattee dhufte walumaan irraa dhageenyaan isiniin ja'a. Akka nagaa wanni inni isa bira dhiyaadhee fi Jawaadee achi gubbatti gaa obboleettii tiyya Furmaatee biratti illee ni dhiyaadhee. Jawaadeenis obboleessa kiyya, Furmaateenis obboleettii tiyya, isaan hundinuu obboleeyyanii. Maaliif Furmaateen qaadhimaa Jawaadee waan taateef, guyyaa keessaa dhuftee obboleettiin Jawaadee mushaakila san buufte hedduu takkaan aaree ture ani Jawaadee. Maaliif Jawaadee nama itti bitan jeetiin, nama si bitan jeetiin gaafa sanillee lolee ture. Maaliif si biratti illee dhiyaachuu fedhe, bas gaa bilbilaan siin quba qabaa. Akkati mustashfaa raayis baatee dhintees osoo dhufteetillee hin laalin naan jechuun keessanillee hin oolamu. Maaliif tilfoonaan quba qabaa, daawwattoota kiyya, naaf inni wal quba Osoo qaba. isaan siin hin jenne anuu sumaan hin ja'a. Aywa, bas qubaan qaba. Telefoonaan na dubbifte obboleettii quuqamtee fi dhuftee laalte anuu haa egaa achii as wayii takka hangam takka. Laal akkuma. Anuu sumaanii jaayitee hordoftoonni hin jenne anuu yoon siin jeera wayyuu dafee. Bas achi hordoftoota san duratti ani maal siifiin falmuu ture moo Furmaateefiin loluu ture? Yeroon dura ol beekti ani. Dhugaa jirtu dubbatte, galatoomii. Bas ani hedduu takka ta'e na aarsite. Maaliif ati nama Furmaateedhaaf yeroo calqabaa nama gaafa rakkoo, gaafa Furmaatee roorroo keessa turte nama isiif dhaabbate. Galata gaafasiisan ati yoo isii akka feete gooteeyu ta gaafasiisaniin isii cabsatte jechuudha. Ani akka kiyyatti tola gaafa rakkoo naa tolteetu gaafas ballootillee na dagachiisa. Maaliif lolli guddaa yoo dhufellee sanii achaadhaan ani Jawaadee tuqaas hin eeyyamne gaafa san si. Galatoomii, waa hedduu dubbattee, dhugaa jirtus dubbattee. Waan san numa taate akka taatettuu mariiniis hin tahamne, ergannoodhaafis hin tahamne, wanti san. Ni jiraa mi haa dageenya akkanuma makiinuma baraarii deemu takka ta'a akkanuma bashoo fi adurre buutee dhufu takka. Uuma akkasii takka qilleensi birraa tokko nu dhufee. Qilleensa kanaas ka fide egaa obboleettii teetii, laakiin obboleettii teetillee xiqqoon achirratti niin tuqe. Maaliif namni gisee aare akkanatti akka maletti isii dhufeetii kalaxa dhawanii ja'anii hedduu takkaan butame. Ani Furmaatee obboleettiin tiyya namni bira dhaabbatu hin jiru waan jiru isii bakka nama 10, dhiira 10 anillee nin caalaaf isii jeetiin. Nama Furmaatee bira dhaabbatu nagarri ati nama Furmaatee nama hin qabdu jechuu keeti. Ani akka kiyyatti kaa abbuun ani hin jirre namni hundi waan bira hin jirre na Ani eenyu jechaan dhoome. Bas ati Furmaatee jechaatillee dhoomtu, eega Furmaateen dhoomte mucaan si dhee isaa saaseseetiin Jechuun Furmaatee jecha jechuma fedheetu guutumaan guutuu dheechi gartee mucaan boodarraa. Ee, kafalannaa Furmaateeti haa obboleettii keetii. Ta duraa sanuu Furmaatee yeruma dhoomtu isumaan Furmaateedhaan mormumee ar Furmaateen tuqamuun taatu nama seenaa qabu, nama kabajaa qabu, isuma inni naaf obboleetti wal morminee wali jirruuti. Takkarra lamarra. Viidiyoo teetillee ilaale, dhugaadha bakka sanitti. Viidiyoo lama sadii maxxansinee. Bas Furmaatee akka feete irra ta'u ati iddoonuu isii tana fuudhuuf deemta, waan meeqaa irra ta'uu ni qabda. Maaliif haadha manaa ta yeroo fuulduraaf wajji yaatan godhachuuf kana carraa jirtuu miti. Na'am. Saniifuu waan feete irratti ta'ullee yoo taatellee Furmaatee rakkoon qabdu ati. Na Isiin sodaachisu. miidhamuurra ati miidhamuu sanii irra jira. Dhibbaa dhibbatti. Eewwa, Furmaateen miidhamuurra ati miidhamuu irra jira. Garuu waan na dandame ni beektaa? Hanquma dhiirtii mana kiyya silaayee obboleessa keetii dheejaan fafa. Eewwa saha. Gartee rabbiin hanqaseen na sattare. Bagaa obboleettii tee godhe. Obboleessi kiyya kan dhiiraa hin dhoyne tala dubartii dhee dhalaa fi dhalaadha. Isaan lachuu wal dhawoo irraas kafalatanii. Bas ana obboleettii tee san xiqqoo irraa hin aara qaba. Si qofaa miti. Maaliif ibsi? Anis aaree irrumaa hin qaba. Aarri kun gaa namni hin aarre hin jiru. Maaliif aartee jechuun beekee gaa yakka. Dhugaadha. Garuu namni ni aara. Aara san dafee tasgabbaayatuma aara san akkaataa itti buufatee nageenya duraanii san fidurra deebisuudhaatiitu xiyyeeffachuutu irra waan guddaa na fakkaataan. Sa. Akka Bas ilaalcha ani kiyyaatti. maaliif irraa aarte jii? Tokkoffaadha, yoo isa jalqabaa sii fi Furmaateen tun karaa dheeraa hojii deemuu jirtan. Na'am. Rakkoo fi balloo yookaan akka cufa waliin dabarsisaniiti ilmaan kee kanaas akka ilmaan isii qabattee akka haadhaa taatee fi guddisuudhaaf Qophooftee jirti. Qophooftee If kennitee jirti. If kennitee maasis ta'eef goggodhaa hin taane waan takka fiidiyoolee namni hin beeknellee yoo fiidiyoo sana irratti illee ilaale namni kun dhugatti waa ni qabaa jeeti fakkara. Bas isiin maal ilmaan shan biyyaa qabdii yaada ja'amuuni obboleessi kiyya akkamitti. Tana ta'e dubra ifin jettee ilmaan shan biyyaa qabu akkami fuudhaa jette. Furmaatee ana intala biyya isiitii beek malee isiin isin beektu. Bas yaada kanaan kaaftee kana aruusuma keessan faalleessuu deemtiin qaba malee an dhibbaa dhibbakka. Sumaa fi furmaateen akka waliin hin fuune kana lafarraa kaafte malee an karaa kanaa fi karaa jaalala ilmaan keetiitis hin qabdu karaa obbolummaatti silaa obboleetii foon fi namni akka fedhe yoo ta'e ni haduuda. Narraa illee naariin gaa isii tana tuquu hanga kanaaf illee kaa. Bas yaada isii kanaatiitu na aarse. Laala akkamii seete? Yaada isiin ammoo itti ooftee itti furmaatee illee dhooytee ammallee itti arrabsaa jirti. Furmaateedhaa fi mustaqiimaan teenya sababummaa furmaatee taate malee waa furmaatee miti dhugaan si hima. Obboleetii tiyya mustaqiimaa mucaa keenya tokko tokko kana godhu jira zakkoo. Nama dhiiraatu xiqqoo qalbiin tun laalla akka tokkotti waa rarrooyteeti muudii xammaa waan jaamu takka gartee miqa. Waan silaa arkatu akkan arkannetti manaabee wooma qabu wooma harka isaa keessa jirtu If amanuu dadhabee. If amanuu dadhabee shakkii keessa gale. Obboleeyyan lamaan wal lolanii yennaan leeccalloon jidduu ni jirti jette Oromoon. Na'am. Eh? Jecha jechaatii maaliif isin jiini kana asumaan biraa kun jechuu fadheeti. Okay. Eh? Akkas taanaa karaas. Bishaan maaltu goosaa hoggaa jaan waan keessa jiraa goosa jaani beekta afaan Oromoo akka. Bishaan ifumaan hin goo qushaan qushuun hundoo waliin qabatee dhakaa qolloo waliin godhee goosaa bara. Waan keessa jiruu goosa kaa bishaan ijoollee idaamee. Dhugaadha. Tana akkanuma numa keessoo keenya Khalaas haa teessu sana. iccitii maatii familiiti. Khalaas tamaam. Biraan dabalataan. Furmaateen sababummaa taatee jechuu fadheeti. Furmaatees hin beektu obboleeyyan tiyya. Waliin beekan. Isaan lachuu waliin beekan. Isaan lachuu waliin beekan. Harkaa guyyaa 2 moo 3. Isiillee namaatu akkana godha. Ee namaa akkana godha. Saniifuu booda Ammoo waan takka taniin qabatama akka qabatama taateef akka qabatama ta'e ammallee qabatamaa miti dubbiin san. Intala gandee isiidhaatu wajji baratanii tootu naa himee jette. Maqaa faaxee dhaajeetilleen sidhe. Wanni tootu gaafate amma. Mustaqiimaa gaafate. Anaa gaafate lakki. An qaama duraan yeroo ati viidiyoo wajjin seenne turre gaafa tokko bal'oo bira gaafa qabeenya mucaan jalaa fuudhe saniisi. Dhugaadha. Gaafa saniin si baree baratiis. Eewwaa gaafas masirii wal barre. Yeroo sanii as waan mustaqiimaa waan kana fiddu na maqaa intala sanii ni beektaa hin jeeni faaxeedhaa hin jeen maqaan himne. Abaluu naan jeen. Abaluu naan jeen jennee gantee isaaniitii ollaa wal beeku wajji barachaa turanii jedhe. Namni wajji barachaa turtan gaa iccitii walii warri beeku kan hin arke isin lamaan. Yeroo hedduu kaa isinii bilbilaan haasa'uu fi walitti dhiyeenya keessan gama keessaatiinis akkaan qoradhetti isin nama biraa tokko hin qabu jette furmaateenis. Sii jeetiin shakke duraanan. Faaxeen tun maaliif walitti atuu mufii keessaa si galche. Eeywaa gaa anuu bara sanillee daawwadhe. Viidiyoollee gadhiiseetiin jira waa san. Maaliif mustaqiimaan tanarraa guban qabdu akkuma ittee bira kunna. Isin mustaqiimaan akkanumatti Yaadaa manaan jettee san namni mucaa intala teef san gaa obboleessuma kiyya jeetiin hiikee beekan. Fassaratti ati An fassaradhe. Akka faamtutti. Yoo ammoo ka biraa san dhugumaan jiraattees san isiidhaa fi rabbii isii waliin beeka. An akkaaniifin akeekee itti daandirra kaayetti obboleessuma kiyyaa fi isiitiitu waan kana waliin abuuree jeetiin xiyyannoo Ati keessa imma galche. duba gama mustaqiimaatitti imma yaa'ii isiin godhu jirtu kana bilbilaan tisaalaata dawwaltee fi kaa lola amma isiin akkanatti yubaa buusu jirti beekee. Harkutti hin jiran. Hedduu takka bas obboleessii obboleettii ni qabbaneessaasi. Tumaan jira. Bas ati dirqama mush tarkaanfii irratti fudhannu maaliif lolli yoo dhufe lolli dhufe tokko numa dhumaa beeki. Dirqama alagaa yoo ta'e ni dhuma. Unkaa obboleeyyan dhiisi. Ati isii suutumatti tilfoonaan illee qabbaneessita malee. Asirratti akkaan sii dabala. Oromoon akka jetti goonni bakka irraan galletti loluu jedhan. Dhugaa. Isiidhaa wajjin lolee hin galutti hin beeka. Maaliif dirree lolaa namni hoggaa hojii seene hin injifadhaa fi injifatamuudha. Ani injifannoon tiyya waaniin gartee deemuuf san waanii gartee mashaakilli qilleensi burjaajii kun nan dhufe kana akkaan itti firra dabarsu qofa irratti xiyyeeffadheetiin jira malee isii wajjin attaakaaroo seenee lolee isii dhahee isii cabsaa takkaa na dhooyitti irra hin jiru. Maaliif ifin kana sii kaase? Karuma nagayummaa tasgabbummaatiin isii tana nama narra guddoodhaati ija teenyaa jecha jechuudhaanis narraan tolu namni nu jaja hanganumaanuu. Namni hedduu takkaa nu qeeqaa jiran warra akkasii hunda nu jechaa jiran. Obboleeyyan akkanaa Fafa. Maaliif ifin tana si dhiyeesse ni beektaa? Tokkoffaa isin obboleettii teeti guddoodha. Ta'ee ammaasis sii fi furmaateen tun dirqamaa akka wali dhuftan akka wanni hin taane isin jidduutti hin uumamne hattaa qilleensi isin gama isii kanaan qabatee ka birootilleen uumamee qilleensi biroo akka hin seenne sii fi furmaateen qoftiin ani tokkoomuu barbaada. Kuni dirqama waliigaltee keenyaati. Eewa waliigalteedhaan sii fi isiin tokkoomuu gama isii kanaanillee dirqama obboleettii teetillee akka hin fageessine haaloottu isiin Isa ammaaf. fagaattee eessa dhayxe? Hin fagaattu ni hin beekaa beek. Kanuma Haaloottu. wallallee jiru dhiyoo tana torbaan kana keessa natti hin dhufinaa hunda jeetiin firraa ari'ee ulaa hundatti cufadhe. Obboleessa kiyya qabattee dirqiidhaan ni cabsina hunda jaanii ijoollee faayatti argine ijoollee ulaa dhodhoytee hoggaa bante dirqii ol seenan. Gabbaasuun danda'a. Obboleeyyanii yeroo kana wajjin dhalannee dhufanii ta'anii fiidiyoos marataniituma kaameeraa hunda kaayeen asumaan joonii kaameeraas kaayyatanii waan fadhanis naan jaanii kutan as gubbaadhaan jaalan naan jaa. Ammoo gurbaa san faadhaatiitu Hoggoo takka takka afaan kana keessa faa cabsuu isheeti harka itti yaagadha. Garuu naan taatu kanaafuu nu dhumti. Lolli dhufe ni dhuma. Ni dhuma. Lubbuu namaatu namummaan nama hedduu namni wal ajjeesee wanni araarama. Jechuun irraa aaree bas niin dhaadadhe anilleen bas namni gisee aare onneen na bute anis. Namummaa fi bar. Bas namni ni aaraasi yeroo aare sanirraa eega bubbulees if keessa deebi'uun ni jirti beeki. Ni jire. Waa lolli ni dheengadda akkasii loleen san wanni kun karaan kun akkame namni aylii qabu ni beekta if keessa deebi'eef gamaaggameeti yookaan takkaa manguddoollee yaammatee dubbiin tun yoon tarkaanfii irra fudhadhe akkamii ka'a. Akkas jeerra mari'ata malee akkuma ifiin aare sanitti hin ce'u beeki. Namni lakkumaa ni beeki sammuun namaa lakkumaa wajjaawaa deemti. Bas aarri aylii fageessetti Oromoon. Maaliif yooniin akkaan aare sanitti isi kute anis naaf isii wal lolle dhiini biroo dhufe. Amma shaakaluu rakkoo biraa dhufe. Rakkoon biroo uumamte. Kanaafuu rakkoon akkanaa nuti hin deebitu. Inshaallah. Rabbiin asumatti nurraa haa dhaamsu lolallee kanallee cufa guutumatti nurraa haa dhaamsu obboleettii teetiifiisillee bishaan isin jidduutti haa naqu sii fi furmaateellee rabbi karaa nagaatiin walitti isin haa fiduun isin hin jaa daawwattoota kiyya gaa kunoo qophiin teenya irra tana fakkaatti. Jawaades bira dhiyaadheetiin jira ani asumaanuu gaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isin hin jaa ammaan qophii bareedduudhaan walitti dachaanu takkatti salaamtaa gaafadhu daawwattoota. Mariin teenya ta Faaxumaa wajjin goone tana fakkaatti hanqa yaada biraatiin qabannee walitti deebinu inshaallah. Kana booda gaa waan dhiyaatu ni beektan isinuu akkuma isin jechaa jirtan sani bifuma bareedduudhaan fuula bareedduudhaan qophii bareedduudhaan walii jechaana hangasitti nu faana dhaabbadhaa nu jajjabeessaa yaada keessanii fi qeeqa nurraa qabdaniis komentii jedhan nuu kaayaa isin hordofna galatoomaa.